Lammilin Ethiopia kumata malakaman man hida su darabiya ke setti darama jiraachu malif irramfanne kesu mayu lakofsi sani namotam heddu kantae kallakosan guddataan ijolle oromotaani osojrani man hida su darabiya ke darama osojrani malif irramfanne ararada banne yo kallalutaate ararada banne yo kantajabnutaate namoti wa e ijolle oromo biyesud arabia ke satti mana hida ke satti darama jirani dubbatu hinjiru yiro bai e rakkon guddan akka sabati tikamnu rakko bai torbanta kaftor ballamaf o ifne ulkafne samboda oso rakkon sun himframin rakkon suni mali tibuti oso jennetinin ke sadebine hintilmamin difnet bradem naje chuda armadura waila mile ethiopia biyesud arabia kisati hida kis jirani kesu mayu ijolle oromo seiran hundikenna irradu batatu reje chuda yero ajandam bradufne dufe motu rakko ijolle sani difne gara ajanda brati girjenne je chuda kuni rakkina akka sabati ti qabnu da je chuda waye qabso biye kisati yo kadeb nutate yero to kwaye qabso da ti yefanne ajandam bra gara tigrai gara sudani gara america ti yo kau girjenne wanken qabso sabasan difne gara sdemna je chuda rakkin neka kana waye ijolle oromo biye sud arabia kis jirani qofoso intain bakkota hedduratti mulata jiraje chuda hanqina kana sirre fachu qabna dire jechun dire wan qabde itticicite galmangete je chuda rakko ijolle biye sud arabia furu qabna e furu qabna hanqe ijolle sunni mana hidasan kesabani garabiya ti debianitti fana bu ani hordo fani ijolle san birada bachun ijolle san isagaletaun bai e murte sada je chuda e jm kara kana yoti kati saganta sodoma ol hojite jiraje chuda dimme ijolle sud arabia ratti dimme ijolle sud arabia darama jiraratti media won kamuchala om agm kodaisa gumache jiraje chuda amalle itti jiraje chuda irgan gujal masadin kan mani daran da kabajru bai e yaddesa ka tafi namoti heduni akabelan rakata jiran akam ankin ufatati rakata jiran ak qamni isani madahe sokku hindan denetu mana hida jidda irana da kabe jiraje chuda ijolle mana hida jidda kesa jiran namuta tokotokko online ratti dubisudaf demna rakko isani isanu marra egat dagi fatani nagas hindaganne dawwato tafi hordosatam anule global media akkam jirtan nagin rabbi guddan bakkuma isin jirtan itti isinarra hajiratu jecham e jemra qopi adda kana qabadde isinif diadde tijira qopi kana kan gama kesan desu an obule sakesan tolchaw se maddati qopi kenna guyar raksati waye hidamtota mana hida sud arabia kesa jiran ilalla mana hida sud arabia kesam ijollem amayro amma kanam online gubbatti nu ega jiran tujram kallati duman isan dubbifna rakko akami kesa akajran mal kesa akajran jirenya gadado akami akadabarsa jiran kan walin kafnetin ilallu taye chuda ijollem sud arabia kesa jiratan ijolle qabso kesatti shorol ana qabani je chuda kesau qabso bilsumma oromo kara warana tinjirtu aba o deg ke satte namni hanga ummata bi yesud arabia koda qabu hinjira jinnati fakkatu ijolle heddutu bi yesud arabia kesa qabso tanratti koda qabaje chuda arra isan gafra katani mana hida bu an immotu sabni isan irranfatun oromon isan irranfatun isan dagachuni wangari miti rakko isani kan irgadage fanne boda motumma ethiopia ratti dibaguna dimma isani atattamana kafuru motumma sud arabia ratti dibaguna dimma isani atattamana kafuru imbasi ethiopia bi sud arabia jiru kan guddicha riyade jiru fi konsila isam jidde jirulle irratti iba gona jechuda kanaf amma rakko isan kees jiran mana hida kam kees ak jiran mana hida sud arabia kees namni meka ak jiru waluman gafanna nufana buwa hello online register abdulaziz rajira ne daga anule global media ra civil bila kuntol chaadam mana hida sud arabia ke sa akajirtan dage ne bilbila ke san namarra fudanne mana hida kam ke sa jirtani biye kam ke sa tidamtan yero durati gani ka hida me riyad rai riyad al karji bakajira murana kabani alkan nagabani gas manaida riyad tariq alkarjir rajadamu
achitti nu hidhanii baatii tokko immoo daahaayir bakka jedhamu geessanii. Nama meeqa qabamtan gaafa qabamtan kana? Waan sidii bu'u. Gaafa qabamnu ani karjiin irraa nama torbaan qabamne garagara waliin nu fidan jechuudha. Bakka dalagaatii qabame namni hunduyyuu bakkuma dalagaatii irraa qabame. San booda poolisaa buufata alkarjii xarii alkarjii jedhamutti isin hidhanii achirraa gara mana hidhaa haayiritti isin geessan. Buufata alkarjii xarii alkarjii manni hidhaa suni waafidiin Arriyaad jedhama. Waafidiin Arriyaad. Waafidiin Arriyaad xarii alkarjii jedhama achirraa nu fuudhanii haayir nu geessanii haayir bakkeen jedhamu sun waan si ajaa'ibu. Gaafa achi nu geessan nama 800 achi nu geessanii. Nama 800. Baasa sagal jechuudha. Baasa sagaliin isin fe'anii mana waajjira poolisaa alkarjii irraa mana hidhaa haayir isin geessan. Mana hidhaa haayir nu geessanii manni hidhaa haayir sun mana hidhaa qabiyyaati malee mana hidhaa mukaalif nitti hidhamu miti jechuudha. Mukaalifa jechuun nama qaama hin qabne nama takka balleessaa biraan qabne qaama malee. Jechuun qadiyyaa jechuun nama mana murtiitti dhiyaatee manni murtii badii itti murteessee sirreeffamaan tokko itti hidhamu jechuudha. Mana akkasii sanitti nu geessanii achi nu dhahinu mukayyafni achii jechuudha taljii itti gaffuranii mukayyafa haalaan nu bananii garaan gaggara galchanii nama hunda ni cimsanii maaliif akka isaan akkas godhan nu hin galle. Uffata guutuu nurraa yaasanii kumtaa malee tokko kumtaa fi jaappoonii uffata haphii jechuudha. Kana malee achi kee nunnayinee jawwaala fi waan adda addaa mallaqa guutuu nurraa saamanii. Achirraa mootu akkan garaa fi iddoo wasafannee yookaan akka iddoo namni tokko mallaquu hin dandeenyetti jawwaala waan hunda nurraa guuranii garaan gara galchanii wanni nama ciibsaniif jechuudha. Kiyyaatitti yeroo laalu akka namni gara dhufe sanirraa garam akka nu geessan hin beeyneef jechuudha. Manni hidhaa sun mana hidhaa lafa jalaati. Achirraa miidhaan achitti nurra gahe kan rabbii fi nu malee waa takka irraa argitee himachuu hin dandeenye jechuudha. Rabbi bichatu argaa kaameraan ni jira. Kaameraa isaanii bicha jira. Kaameraan immootu nu waa takka harka qabanne jawwaalli. Magananya isaanii malee wanni tokko wanni dalagu hin jiru jechuudha. Baqsan neetworkiin hin dalagu. Osoo jawwaala yifashaaf akka qabaannu ta'e achitti saba hundatu jira. Saba kennaa Oromoo bicha osoo hin taane saba hunda siltee Amaaraa, Guraagee, Tigree. Sabni tokko sabni nurra hafe tokko hin jiru sabni Itoophiyaa hundi jechuudha. Sabaaf sablammoonni hundi waliin turre. Achirraa nyaata lagannee qabsoo akkamiin tumaan osoo nurraa laatiin ganama galgala osoo nu tuman qabsoo hedduu goonee achirraa kan nu baasanii mana hidhaa shumeessi jibdaa kana nu geessanii baasa sagaliin ammallee gaafa nu geessan baasa sagaliin nu fidanii. Amma manni hidhaa haayir kuni magaalaa kam jira ture? Magaalaa Riyaad jala ture. Manni hidhaa haayir kun magaalaa Riyaad jala ture. Okay. Lamatti qoodama manni hidhaa haayir kun haayil jedhama, haayil gadiima jedhama, haayir jadiida jedhama. Okay. Amma mana hidhaa Jiddaa jirtan. Mana hidhaa Jiddaa jirra. Shumeessi Makkaa jedhama. Shumeessi Makkaa Jiddaa jedhama jechuun walumatti jechuudha. Makaakkalli irraa wannoo irratti Jiddaa sirraa daqiiqaa 20 qofa deemsisa. Lafa amma jirtan kanatti baay'inni namoota mana hidhaa keessa jiranii isin nama meeqa? Amma nu hamma mana keessa jirtan keessatti nama 150 jira. Namni 150 nyaanni ol nuu kennamaa yeroo nyaanni ol nuu kennameeti nutti gachuufanii dhumaan nu biraa deeman nyaanni nu hanqatee dhiisee wanni hundi wanni dalagan alaarraa ifatti namu kayyafa yoo barbaanne yoo anu baruu barbaada yoo nu xiqqooma argitee nyaanni nu hanqate jennee kabalbaladoo nu taate mu kayyafa barraarraa nu bananii akka qorratee uummanni rafu jechuudha. Amma mootu rakkoo hedduun nurra jira. Rakkoon dhibee daddarbaa argitee qaama nama cicciruu fi argitee narbii nama miidhan dhibee hedduu mustaashifaa gabbaasanii haga nyaata nyaannu jennee yoo nu kan morminu taate fakkeenyaaf namaan tokko miga qaba nyaata nyaadhu yoo jedhe argitee dimookiraasii ni qaba fakkeenyaaf. Wanni inni qabu tana malee hin jiru jechuudha.
nyata iyo nyat leo jadi bakar kita masyarakat tak kanggo ne tirako tak kanum ne tiani nyanya cundan dahu naru kubayo jadi mirka bagaru hida fete ke satu cubi jadi demokrasi jiru ke satu kana bimo tu nubai medam ne tinin turre amalle mo tu medam gutar rajira basin tak kadufte kan wamte o kan imo tu bal canjir tu yo nuga kan inumayu isin amana da amana re dirra ken nam tan nunjet ni well Abdulaziz gudda ulfadu iron kenalle de metijram gafi wanna mota sibra jranis sirra argedera wanta efi ismakana gurra ummatatin gaa egan dimma ke sanratti nu sinchalifnu ummati romo saka inchalifne gona rakko ke sani samma dandameni adunya brani sinif gauda fi yalla yero gare rottin isniti rebine kubai sinqabanna ammaf manaida sudarbia magala jidda shumeisi jadamurra rakko ke sajirtan baqattota walini damtan bakabute nufqodu ketif gudda galatomi Edu kalau tu, betul juga saya mada hati se sejak na edu jabat do ilmu tawa agati nu korate je coda nu soite nu berbade sabak ketiri boleh ke mana dah ke sejirun argite guru semua hati segala aje min nu gua ketiri edu segala tepat dah am remote tu sabak tegre toko nabi rajira maka nisa wal pertani itu segan na ni do best. Aye, tike me. Hello. Ah, ande no salam na? Salam ni wandum. Ah, okay. Abdulaziz selenante buzu nagar nagronyal, innante chigroch attakallo nagronyal. Asti bemecharasha le Ethiopia mengist le Saudi Arabia mengist ba Saudi Arabia le migenyo Ethiopia embassy le mastralaf mitfellego melekt kale and dilist. Ba saatachin le metekem yahal yon ndiyon malatno. Malcolm, ani master fi mufallego bergetum mengist kale, mengist kale. Yalle ay misleyo, mukinatum Saudi lalu hezbi malak talbi yalle alas mukinatum itik yalle hezbi micafa chaf mengist. Ziba chigger lalu mukinatum chigger leader yeke piyaz bidur chigger leader sebatni yeke piyaz chigger di fatay mufallego mengist alle misleyo kale gan kale. Lamatat besar bet kuz. Wim demo dabo fillegal wata mahabersab, bahasa ini kami mukabat mungkin mukniat yang lemben agarun ini kalau kalibat mukniat lemben meragi zee balam agarun agarin usah ini tabur lemben meragi zee mukalak kan tes bija bias bunyai ayunna, ulat itu piaman gusakal, hezbun dia skapa, ulatnya leh jelas awi mengus, ulat humanity kallo, sab awi futur kuhana, zial lehil, wim itu piaman gusas kedua agaracin dia skapa, kalau nam Indah sahuran na, sahur itu lembab latihan ini metau na sahur tu dibawa di bivak dulu. Sosanya ini bah, leh cipta embasi metai kau naga. Zikuchin million nublo, kambek ani mayat kiri alibat na, kambek ambiyai na alib. Zita kamb itu, zita piaman gisrom biar ani melar gulu. Ani kamb zika kamb ni agulal hekam na tici, mukbah tici, engkel fati tici zika. Ia lekas kini kami nor, itu landi land kan mungkin itu biar asman alam beti ini lemas selalu membeli kau lembek. Prazer ka jidda serbet melikten asab sila kafalkan kalau belum nama segera unyam inanten dems le Ethiopia mengist le Saudi Arabia mengist dan dom bersaudara Arabia le migenyo le Ethiopia ambasi le madras mukralan bertu bayi gizio iya dewal nanten kita teralan le asab betam nama segera lan thank you. Okay, thank you. Iganda watota fi ordotota kenna kabajamu halli jollen kunnin kesa jiran kana fakkata bakkana saban amara jira saban oromo jira saban tikre jira namota garagaratu mana hida kana kesatti idameti jiraje chuda kana fim motumman Ethiopia lamile isa chitrakatu kan atataman garbiyati akagalchuf iyamicha kabajat sinafi je chuda embassy in Ethiopia biya Saudi Arabia magalari adjuru gudichi consulan isa jidda jurum dimma kana gadifa genyan irati delege rakko kana daddefe atataman furuqaba lamile in Ethiopia gar Ethiopia nu devisa gema biya Kenya nu devisa je chati juru kana embassy in Ethiopia lafasani tidirqama isa beke rakko julle
sana furu akka qabu ammallee irra deebin imbaasii Itoophiyaa Riyaad jiru qoonsilaa isaa jidda jiru yaamicha dhiyeessinaafi jechuudha. Dirqamni guddaan imbaasii Itoophiyaa hojii diplomaasii mootummaa Itoophiyaatiif Saudii jidduutti dalaguu biratti itti aansuudhaan dirqamni isaa guddaan nagaa lammiilee Itoophiyaa biyya san keessa jiran eegisisu rakkoo lammiilee Itoophiyaa biyya san keessatti isaanirra ga'u faana bu'ee hordofee furuudha. Kanaan alatti imbaasiin Itoophiyaa biyya Saudii Arabiyaa keessaa fooqan ijaaru konistiraakshina ta'ee, daandiin ijaaru konistiraakshina ta'ee, achi deemeetiin mazraa jedhaniin dalagu ummaala ta'ee, hojjetaa ta'ee Afrikaa garaagaraa keessan dalagu. Hojiin isaa hojii kana. Tokkoffaan hojii diplomaasii, lammaffaan rakkoo Itoophiyaanota biyya san keessa irra ga'u bakka bu'ee fi furuudha. Kanarratti xiyyeeffatee imbaasiin Itoophiyaa dirqama isaa akka baatu yaamicha keenya dhiyeessina. Sagantaan keenyas kanaan raawwata. Sagantaa kana qopheessuudhaan kan isin faana ture Antolchaa Huseeniin. Sagantaa birootiin deebinee hanga olagarrutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.